qabsaa'o ta kufan yoomuun irraanfannu bilisummaa oromiyaan gumaa isaanii abaafnu roorroo lagaa baachuu garaan isaan didee baddaaf gammoojjiitti warra dhina hidde qaamaaf lubbuu isaaniin qabsoo haqaa fufe saba oromoof jecha falmaa irratti kufe warra joota oromoo boonsitoota qomoo taaddee birruuf baaroo guddinaaf elemoo haayilemaaram gammadaa mohee addoof maammoo warra akkanamsa addoof abdullahi ganamoo yoomuun yaadanna tasan irraanfannu kaayyoo isaan kufaniif qabsoon fiixaa baafnu qabsoo dirree bahaa dhiigaan taraaranii hayyoottan oromoo diinaan kan dhumanii gadaa gammadaatiif abboomaaf magarsaa dhaddachoo buruufaa marii fi caccabsaa kaafamii fi gazuu warra seenaa boonsa irranaa qacaleef dhaddachoo mul'ata faajjii isaanii ol kaasuuf nurratti amanata bobbaa qabsoo irratti oggaa marfamanii amantiin of oolchuu nyaadhaan qoramanii miidhiigaan tokko tasadde hin baanu amantii fi kutaan gonkumaan qoodamu lubbuu of oolchuuf jecha kaayyoo keenya hin dagan jedhanii didanii kaayyootti ciccanii tokkummaa oromoo lubbuun kabajanii waliin dhaabbatanii oofoo du'aanotan dhiha oromiyaattis kan dirree saaqanii jaleef gabroonfattuu otoo adamsanii giraayi keessatti kan summiin dhumani abbaa tolasaatiif yohaannisiif gaalleensaa warra akka suleemaaniif kan akka taaddasaa gantuudhaan ganamnee nu summiidhaan dhufne kaayyoo nutti fufneef akka achi hin hafne jaallan jajjabaadhaa faajji keenya kaasaa bilisummaa oromiyaa gumaa keenyaan baasaa jedhanii dhaammachuun nutti amanatanii galfata oromummaa nutti kennatanii maramanii ciisan wal boraafatanii baddaa arbaa guguutti warra akka qindeessaa otoo lolatanii kanneen ta'an aarsaa gammoojjii billiqaatti hundaaf taatee fakkii diina gogombistee goota kufte jukii shamarran oromoo warreen akka saartu aashaa sabboontitti kan loltee lolchiistu qabsaa'ota oromoo seenaan hin dagatu kaayyoo isaan kufaniif lalisee guddatu warra akkanuu raddiiniif kanneen akka qorkee jaallan kaayyoof kufan diina muruun kokkee lubbutti wareeguun kanneen fufan qabsoo abdurrahimiif fiichee dassaalanyiif xaasoo mahammad jiloof dhahaa geetaachoof guttataa murannoo isaan qaban seenaatu dubbata guutamaa hawaasiif mul'isa abbaa gadaa aarsaa lubbuu baasuun kanneen eegan waadaa baddaaf gammoojjiitti qabsaanii qabseessaa warra akka nagaasaaf milkeessaaf araarsaa miqiquuf waaggaarii boruuf guutuu caalii dagaagaa baay'isaaf warra akka mahammad alii qabsaa'o gameeyyii warra akka addeessaa jaalleen isaan waliin lammii ta'an aarsaa goota akkasii dhabuun gubee nama aarsa seeraa du'a taatee raasnee isaan hin kaasnu faajjii isaanii ol kaasnee dachaa haa qabsoofnu bilisummaa oromiyaan gumaa isaanii abaafnu baakkootti marfamee rasaasaan dhahamee siif rasaasan fixnu jaleedhaan jedhamee uleedhaan reebamee baacaa ajjeefame nagellee boonaatti nagaadhaan sobamee sabboontichi luboo gammachiis rashaname gochaa suukkanneessaa kan garaan nu gubatu farrummaa wayyaanee kan seenaan dubbatu bilisummaa oromiyaan ekeraan isaanii aboqota jaallan fakkii gaarii warra isaan booda warra akka burisoof warra akka barooda warra akka yaasiinfaa warra akka hurreessa gootota akka dirreef leenca akka hirreessa erbuu seenan eeguun lammiif ta'an aarsa gootni akka isaanii baay'ee hin danatu kaayyoo isaan kufaniif lalisaa guddatu qabsoo itti afufnu galii isaa rukutu kaayyoonni ganamaa galii isaa rukunne qabsoon saba oromoo ammallee hin dhaabbanne lubbuutti wareeguunis nu biraa nafne shira wayyaanotaa sirriitti hubatanii iyyii iyya labsii waliif dabarsanii bahaaffi haan jenne yookaan kaabaa kibbaa alagaan bulchamuu roorroof dhidhaa jibbaa barattoonni oromoo murannoon ka'anii utuu qabsaa'anii kan wareegamani seenaan haa yaadatu dhiiraaf shamarranii
wayyaaneewennattuun kan dalagaa fafa maqaleetti ajjeesan simeel matarrafa qubee waan barsiiseef sababa uumanii shifarraa fayyisaa manaa gawwaamanii isaan ajjeesan rasaa sarreebanii qootataan oromoo mirgasa okkaamamu guddina dhorkamuutti roorisamu didhaa itti taanaan warra nyaaphaan mormi barattoota keenya warra rashaname baayyisaa baabsisaatiif mulugeetaa akkasa asaffaa fittafaa fi balaayi baayyisaa wayyaaneef galeen ishee waloon itti duulte sabboontota ajjeestee qabsoo kaamsuu yaalte qaroof sabboontonni sanaaf hin sarmine roorroof didhaa baachuu tasa tole hin jenne mirga abbaa biyyummaa oromoon sarbamu finfinnee baafamuu galeen tole jedhee keessaa ari'amu warri isaan bilbilchee guddoo isaan aarse guutummaa oromiyaatti ka'ee wal dammas qabsoo abbaa biyyummaa bakkayyuu finiinse dargaggoof shamarran waloon hiriiranii mirga abbaa biyyummaa kanneen falmatanii gareen gita bittoo itti bobba'anii yaldoo rasaasaa warra fixaman dirribee jifaariif amala warqi bulii geetuu dirribaa fi sabboonoo qaqqaalii hundumaa tarrisuun silaas hin salphatu daddabreen kaasaa seenaan haa yaadatu gabrummaa dinanii kanneen ficcilanii humna gabroonfattuu agaaziidhaan dhumanii jaagamaa badhaaneef kabbadaa badhaasa malkaamuu tafarraaf lachiisaa dhaabasaa dabalaa oliiqaaf haabtamuu baay'isaa fiqaaduuf abbabaa waajjiraaf nuurasaa barattoota oromoo marabbaan ka'anii diina qawwee dhate dhagaan lolatanii gootummaan kufanii seenaa galmeessan barattoonni oromoo dhalaaf dhiiraan jenne alagaatiif buluu tokkollee hin sarmine jamaaliif fayyisaa warra akka burtukaan dhiigaaf lubbuu isaaniin kan mirgaaf falmatan kunzaa fi haayilee dastaa warra akka madilu kanneen hirmii jedhan alagaatti hin bulu habiibaa raggaasaatiif aannanii addaamu meeqa tarrisanii meeqa isaanii himu warra akka hamadiif morkataa iddoosaa bilbootti fixan akka ilmoo bineensaa alamaayyoo garbaaf gaaddisaa hirphasaa nyaatni itti geessee darartee birirsaa dandeettii qabanitti weennoon itti naaftee kan namaaf hin malle jawwee waliin hiitee sammuudhaan xixiqqistee reebdee hiraarsite gootaaf qaroo keenya rasaasaan ajjeessu sabboontonni oromoo durirraa eegalanii kaayyootti cichanii utuu lolatanii hireen isaan geessee kan wareegaman faajjii keenya olkaasaa qabsoo fiffiniinsa oromiyaanni bilisoomti qabsaa qabseessa jedhaniidhaan maqsuun nutti amanatanii lubbuu hunda caaltu lammiif wareeganii qabsoo fufsiisanii nutti dabarsan qabsoo dachaa fuunee irkuu isaanii haa'ibnu bilisummaa oromiyaan gumaa isaanii abaafnu qabsoo dachaa